Akkam jirtan hordoftoota keenya qophii keenya irraatiin ambaasaadder Dammituu Hambisaa qabannee isiniif dhiyaanneetiin jira. Hanga xumuraatti faana turaa kan jedhu ani qopheessaan qophii kanaa Akaaduu Baqqalaati. Baga nagaan dhuftan ambaasaadder. Galatooma baga nagaan nu eddan. Mee wayita ammaa kana gaa embasiin Itoophiyaadhaa biyya Hitilii jiru maal irratti xiyyeeffateetiin hojjechaa jira? Egaa embasiin keenya Room jiru hojii guddaan hojjechaa jiru hojii dippiloomaasiiti. Hojii walitti dhufeenya biyyaati. Inni lammaffaan immoo lammiilee Itoophiyaas jiranii wajjiniin walitti dhufuudhaan haala biyya keessaa irratti akkaataa isaan hubannoo argatanii deeggarsa biyyaaf itti dhaabbatan gochuudha. Inni kan biraan dinagdeen biyya lamaan walitti dhuudha. Abbootiin qabeenyaa biyya kana jiran Itoophiyaa deemanii akka isaan invest godhan, Itoophiyaadhaa immoo oomishni Itoophiyaa gabaa Awurooppaa keessa akka galuuf immoo namoonni meeshaa alaa galchan, nyaata alaa galchan as jiran dhalataa Xaaliyaanii ta'an akka irratti hirmaataniif hojii gama dinagdeen jiru immoo irratti hirmaachuudha. Inni kan biraa hojii tuurizimiiti. Biyyi keenya hawwata tuurizimii hedduu qabdi. UNESCOottis kan galmaan hedduu jiru. Keessumattuu immoo waggaa 3 kana keessatti Finfinnee irratti daawwata tuurizimiif kan mijatu iddoowwan adda addaa qophaa'anii jiru. Kan akka paarkii tokkummaa, kan akka Inxooxxoodha. Hedduun kan kana fakkaatan Finfinnee keessatti hojjetamanii waan jiraniif bu'aa bahii tokko malee daawwataan biyya keenya deemee haalli biyya keenya irra jirtus ilaalee ofiis bashannanee akka deebi'uuf hojii beeksisuu fi hojii tuurizimii dadammaqsuuti jechuudha kan hojjetaa turre. Dhimmoonni biraas kanaan wajjin wal qabatanii haala biyya keenyaa fi biyya Xaaliyaanii mootummaa Xaaliyaanii gidduu jiru waliigalteewwan yeroo hedduu jiran isa cimsanii daran hojiitti jijjiiraa deemuudha kan hojjetamaa ture jechuudha. Hitilii qofti osoo hin taane biyyoota garaagaraati miti embasiin keessan kan uwwisu? Embasiin keenya gara biyyoota 10 of jalatti kan inni haammatee jiru. Sana hunda walitti qabneeti kan geggeessaa jirru. Haa ta'uyyuu malee iddoon kiredenshaalii kennee erga dhufee ji'a 3 iddoon kiredenshaalii kennee amma irratti hojjechaa jiru Roomii. Dhimmoota warra kaan biyyoota kan akka Gireek, kan akka Saayipires, kan akka Estooniyaa, kan akka Maaltaa kan kana fakkaatan agammaallee kiredenshaaliin laannee garuu biyyoota kanallee hin hordofna jechuudha. Mee ambaasaadder erga biyya sana dhaqxanii ji'a 3 akka ta'e isinuu himtaniitiin jirtu erga achi deemtanii hojiin hojjettanii isin milkeesseera jettanii itti gammaddan yookiin itti quuftan maalidha? Hojiin karooraan hojjetama. Embasiin kun embasii yeroo dheeraa hundaa'ee hojii keessa turedha. Ambaasaaddarri yeroodhaa yerootti walaa jijjiiru iyyuu malee hojiin embasiin hojjetu immoo karooraan kan geggeeffamu namni dhaqee isatti fufsiisa jechuudha. Karoora 2013 akka ministeera dhimma alaatti gadi bu'ee jiru keessatti dhimmoonni karoorfaman utuu gargar hin citin akka bakka ga'an goonee jirra. Egaa akkuma beekamu bara 2011-2012tti rakkoon koovidiidha walitti dhufeenya uummataa gargar kutee ture. Investoroonni baay'een biyya kana keessaa ba'anii biyya alaa deemuu hin danda'an turanii cufaa ture jechuudha. Yeroo dhufee kaasee biyyattiin banuu jalqabdee turte. Dhimmoota karoorfamanii gidduutti dhaabbatan itti fufsiisuu dandeenyeerra. Wanti egaa caalmaatti hojjenneerra jennee yaadnu inni tokkoffaan hojii tuurizim piroomooshinii irratti hubannoo akka argatan hojiin weebinariidhaan nuti hojii hubachiisu tuur opereeterootaas jiranii wajjin raawwanneen jira. Inni kan biraan dhaabbanni addunyaa kan akka FAO, kan akka WFP
FP dha kan akka USAID ifadas jiru isaanii wajjinis walitti dhufeenya gaarii kan qabnuu fi biyyi keenya keessattuu faaworraa fayyadamuu akka dandeessuuf waan beekumsa gara faa'ootiin jiru biyya keenyatti dabarsu biyyi keenya immoo achirra waan gargaarsa yookaan deeggarsa argattuun immoo ummata keenya fayyaduu akka dandeessu wanti hojjetame hedduun jira jechuudha. Walumaagal hojiin karooraan gadi bu'ee ture utuu gargar hin citin galma akka ga'u gooneerra inni guddaaniif olaanaan hojjenneerra jennu immoo daasporaa yookaan dhaloota Itoophiyaa biyya kana jiran hedduu isaanii adda baasnee koree adda addaa ijaarree bira ga'uu dandeenyeerra. Sanaanis isaan immoo biyya isaaniitiif deeggarsa guddaa godhaniiru. Qabeenyaan, maallaqaan, sooshaal miidiyaatti hirmaachuudhaan gahee isaan irraa barbaachisu gumaachanii jiru jechuudha. Keessumattuu bittaa boondii hidha Abbaay karoora qabameefiin oola persentaa 107 hojjetanii jiru. Gara yuuroo 55,000 boondii bitanii jiru. Gargaarsuma hidha kanaaf kan jedhamee kenname immoo kenna jedhanii kan kennan gara yuuroo 3,000 walumaagal gara yuuroo 58,000 hidha Abbaayiif gumaachanii jiru jechuudha. Kana malees rakkoon COVID biyya keenya yeroo mudatu biyya keenyaaf deeggarsi isaan godhanis hin jira. Gara yuuroo 39,783 maallaqaan gargaaranii jiru jechuudha. Inni kan biraan raayyaa ittisa biyyaa keenya bukkee dhaabbachuudhaan ga'ee isaan irraa barbaadamu ba'anii jiru. Har'as deeggarsa godhaa jiru. Yeroo biyyi keenya juuntaadhaan weeraramtu mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf yeroo hojjetaa turetti mootummoonni addunyaa yeroo isaan dhiibbaa biyya keenya irraan ga'uudhaaf socho'aa turanitti hiriira nagaa ba'anii biyya keenya biyya of dandeessee eegamuu qabduudha. Biyya keenya irratti dhiibbaan ga'aa jiru dhaabbachuu qaba. Dhugaan lafa jiru addunyaan beekee biyya keenya bukkee dhaabbachuu qaba kan jedhu hiriira nagaadhaan dhageessisaa turaniiru. Maallaqaanis raayyaa ittisa biyyaa keenya bukkee dhaabbachuudhaan gara yuuroo 29,423 yeroo gabaabaa gidduutti jechuudha. Yeroo gabaabaa gidduutti walitti buusanii biyya keenyaaf gumaachuu danda'anii jiru jechuudha. Kana malees lammiilee haxaayyeerraaf naannoo adda addaarraa buqqa'an naannoo Oromiyaa, naannoo Amaaraa iddoo adda addaarraa buqqa'aniif gargaarsa qabeenyaas godhaniiru. Fakkeenyaaf daasporaan as jiran gara uffata haaraa kaartoonii 20 uffata garaagaraa namoota qe'ee isaaniirraa buqqa'anii qabeenyi isaanii jalaa gubate qaqqabuudhaaf erganiifii jiru. Hospitaala adda addaa deeggarsa gaafachuudhaan qoricha daawaa adda addaallee gumaachanii jiru jechuudha. Kana malees ambulaansii biyyi keenya kan ittiin dhukkubsataa kana bira ga'uu dandeessu illee kadhatanii gumaachanii bira ga'uun danda'ameera. Egaa daasporaan as jiru jaalalli inni biyyaaf qabu guddaadha. Jaalala biyyaaf qaburraa kaasee yeroo oduun sobaa biyya keenya irratti geggeeffamu addunyaan dhiibbaa biyya keenya irraan ga'aa jiru akka dhaabuuf illee hiriira nagaa yeroo adda addaa ba'anii sagalee isaanii dhageessisanii jiru. Deeggarsi isaan mootummaa keenyaaf godhaa jiran itti fufiinsa kan qabudha. Al tokko ba'anii al tokko kan dhaabanitu hin ta'in yeroo hundumaa mootummaa keenya bukkee dhaabbachaa akka jiran sagalee isaaniitiin, qabeenya isaaniitiin, humna isaaniitiin illee gumaachaa jiru jechuudha. Lammiileen kunneen kanuma Itirii jiraatan immoo kan biyyoota garaagaraa keessa jiran ammas biyyoota 10 fi itti waamamni keessanis waan ta'eef. Egaa lammiileen Giriik irra jiran hirmaataniiru. Lammiileen Maaltaa biyya Maaltaa keessa jiraatan hirmaataniiru. Lammiileen biyya Saayipras keessa jiran Istooniyaa, Sloveeniyaa keessa jiraatanis hirmaataniiru. Biyya Xaaliyaanii keessattis naannolee 9 qabu.
Room jira, Miilaan jira, Turinoon jira, Parmaan jira. Biyyoonni akkasii 9tu jiru. Isaan kunis walumaa gala biyya Xaaliyaanii naannolee adda addaa keessa kan jiraatan hunduu irratti hirmaataniiru. Hirmaachaa jirus jechuudha. Akkuma beekamu torbee darbe hiriirri guddaan iddoo adda addaatti geggeeffamee jira. Sanas mormii mootummaan addunyaa biyya keenya irraa ga'aa jiru dhaabuu qaba jedhanii sagalee isaanii ba'anii dhageessisaniiru. Qabeenyaanis haga amma biyya koof biyyi koos kan koof sagantaa jedhu irratti hirmaachuudhaan qarshii walitti qabanii hoomaa waraanaa keenya bukkee dhaabbachuudhaaf sochiin guddaatu taasifamaa jira jechuudha. TPLF propagaandaa fi odeeffannoo sobaa tamsaasuudhaan hawaasa idil-addunyaa akka dogoggorsaa jirudha gama mootummaatiin kan himamu. Isin biyya jirtan kanatti imbasiin keessan dhimma kanarratti hagam xiyyeeffannoon hojjetaatiin jira? Hawaasni addunyaa akka hubatuuf jechuudha. Egaa hawaasni addunyaadhaan dhimma kana hubachuu akka qabuuf tokko qaamaan mootummaa as jiraniif yeroo yeroodhaan haala biyya keenyaa dhugaa jiru walitti dhufeenyaan hubachiisaa jirra. Inni tokko mootummaa Xaaliyaanii duukaa wal hubannoo gaarii jira. Biyyi Xaaliyaanii biyya Itoophiyaaf ilaalcha gaarii qabdi. Garuu haa ta'u iyyuu malee immoo duullee amma miidiyaan addunyaa Itoophiyaa irratti duulee soba dhugaa fakkeessuuf adeemu kun immoo soba ta'uusaa ragaadhaan dhimmoota lafa jiran sana qabatamaadhaan waliin mari'achaa jirra tokko sanamo. Kana inni kan biraan Xaaliyaaniin miseensa Eurooppiyaan Yuuniyeenii paarlaamaatti miseensa paarlaamaa sanaaf hubannoo ga'aa argatanii dhugaa kan ta'e lafa kan jiru akka dhaga'an gochuudhaaf haala yeroo irratti ibsa ni laannaaf jechuudha. Qaamaan wal agarraa waliin mari'anna. Inni hojiin lammaffaan diyaasporaas jiru lammiilee Itoophiyaas jiranii wajjin walitti dhufeenya guddaa qabna. Koreewwan adda addaa ijaaramanii jiru. Isaaniif miseensota isaaniitiif haala yeroo irratti hubannoo argatanii waa'ee biyya isaaniitiif akka quuqaman gochuu dhugaa biyya isaanii beekanii deeggarsaan bukkee dhaabbachuu akka qabaniif marii yeroo adda addaa ni qabna jechuudha. Inni kun hojiiwwan haala yeroo irratti hubannoo lammii keenyaaf kennuudhaaf hojjetamaa jiru hojii guddaa fi olaanaadha. Inni kan biraa balaaleffannaa miidiyaalee gurguddaa addunyaa duula biyya keenya irratti geggeessaa jiran soba ta'uusaas weebsaayitii keenyaanis haa ta'u sooshaal miidiyaa garaagaraa fayyadamuudhaan soba isaan afarsan sana saaxiluudhaan inni dhugaa ta'e immoo sakam akka jedhu dabarsaafii jirra jechuudha. Erga gara Italy deemtanii ji'a 3 yoo geettan illee dhimma dippiloomasii Itoophiyaa kana qubuma qabdu jedheetiin amanaa. Sadarkaan dippiloomasii Itoophiyaa irra jiru kun amma laaffateera warra jedhantu jira, lakki hin laaffanne kan jedhantu jira. Yaada garaagaraa dhimma kanarratti kakaa'a waan ta'eef isin sadarkaa maaliirra jira dippiloomasiin keenya ittiin yaada? Hojiin dippiloomaasii hojii halkan tokkoon hojjetamu miti. Hojii guyyaa guyyaadhaan faana bu'amee hojjetamu malee al tokko hojjetameera jedhamee kan dhaabatu miti. Dippiloomaasiin Itoophiyaa irratti kan jiru laafeeraa kan jedhu waan bifa lamaan ilaala. Tokko TPLF juntaan waggaa 30 biyya geggeessaa yeroo ture irratti caasaa isaa iddoo adda addaatti diriirfatee jira. Namoota ilaalcha isaa tarkaanfachiisaniif jechuudha. Isaan halkanii guyyaa maqaa Itoophiyaa xureessuudhaaf hojiin hojjetamu hin jira jechuudha. Soba dhugaa fakkeessuudhaan sobi yeroo daddabalamtu dhugaa fakkaatti. Isaan wanti hojjetamaa jiru jira. Gaarummaa Itoophiyaa illee ibsuu kan hin barbaanne jechuudha. Hawaasi addunyaas juntaa amma jiru kanarratti fayyadamee qabeenya Itoophiyaa keessa jiru saamuudhaaf Itoophiyaa jilbeenfachiisuudhaaf miidiyaan dhaggeeffatu isa Itoophiyaa balaaleffatudha. Sababni isaa mootummaan biyya keessa amma jiru bilisummaa biyyaa dabarsee kan kennuu fi
eenyuufuu ergamtuu kan ta'e waan hin taaneef kan isaaniif ergamu iddootti deebisuudhaaf ga'ee mootummaan hojjetaa jiru xiqqeessanii kan diinaa guddisanii dhaggeeffachuudhaaf haalli jirutu jira jechuudha. Nama beekaa rafu dammaqsuun hin danda'amu. Nama beekaa rafeera jedhee dulunfatu dammaqsuun hin danda'amu. Kanaaf hawaasni addunyaa miidiyaan sobaa afarsu sana dhaggeeffate maaliif isa dhugoomsee jennee yeroo laallu mootummaan badhaadhinaa amma jiru uummata keenya hiyyummaa keessaa baasee sadarkaa guddina taanutti ceesisuuf tattaaffii inni godhu hawaasni addunyaa kan ittiin gammanne hin jira jechuudha. Akkuma kaleessaa mootummaa ergamtuu uume isaaniin qabatee biyya keenya gara barbaadetti gulufsiisuuf kan deemu. Xaqilaa ministeeriin keenya immoo muummichi ministeera keenya immoo ergamtuu ta'uudhaaf isaaniif hin mijanne. Kanaaf gaarummaa mootummaan keenya hojjeturra kan diinni biyya balleessu sana guddisanii dhaggeeffachuudhaaf hawwiin jiru bal'aadha jechuudha. Hojiin jiru bal'aadha jechuudha. Inni kan biraan hojiin dippiloomaasii hojii itti fufiinsaan halkanii guyyaa hojjetamudha. Waan biyya jiru sana yeroo hundumaa jala bu'anii hubachiisuun hin barbaachisa. Jalqabbii yoo jiraates cimsanii isatti fufanii adeemuun immoo murteessaadha jechuudha. Olola diinaan jilbeenfatamuun nurra hin jiru. Diinni nu caalaa odeessee jechuun qabnu nuti mootummaadha. Hojiin qabatamaa dhugaan lafa jiru jira. Inni mirga namoomaa dhiitaa oolu daa'ima fo'ee waraanaaf qopheessu biyyooti ollaa naannoo ollaadhaa kan weeraraa jiruyyuu soba dhugaa fakkeessee mirgi namoomaa dhiitamaa jira jedhee kaasaa jira jechuudha. Isaa dhugaa isaa saaxiluudhaaf halkanii guyyaa hojii nama jalqabame immoo itti fufuu qaba. Yoo kanaachi dhugaan hun dubbata kan jedhu sun hin hojjetu jechuudha. Dhugaan kan hojjetu gurra namootaa dhaga'uu qaba. Gurra namootaa bira ga'uu qabaa jechuudha. Kanaafan kallattii nama hojiin jalqabee jiru cimee itti fufuu qabaa kan jedhu yaadan qabaan. Inni biraa gaaffiin ani isinii kaasu keessumaa isin nama siyaasaa Oromoo keessatti iddoo olaanaas hojjechaa turtanidha. Qabsoo TPLF irratti uummanni Oromoo waggoota darban taasisaa tures qubanii qabdu. Garuu ABO shaneen TPLF wajjin waloo uumeetiin jira. Kan akkamittiin ilaaltan sin akka nama siyaasaa Oromoo tokkooti? Qeerroon Oromoodha waggoottan sadan darban akkamitti akka juuntaa kan ofirraa galche ofirraa geggeesse beekamaadha jechuudha. Uummanni Oromoo diddaa garbummaa inni geggeesseen ofirraa kan fonqolche. Uummanni Oromoo waggaa 30 keessatti hidhamaa kan ture, dhiitamaa kan ture, biyya alaallee kan ture, mootummaa badhaadhinaati kan biyyatti deebise warra shanee jedhamee jiru kana jechuudha. Carraallee laanneef mootummaan TPLF yeroos ture. Amma immoo uummanni Oromoo bakka tokko ta'ee itti qabsaa'aa jirutti uummata Oromoo dadhabsiisuudhaaf wanti hojjetamu immoo uummata Oromoo boquu kan gadi qabsiisedha. Maaltu akka barbaadame namaan galle jechuudha. Qaamni kaleessa TPLF kan namoota ajjeesee baddannootti boollatti darbataa kan ture. Har'a immoo Oromoon shanee jedhee maqaa Oromoo qabatee TPLF juuntaa kaleessa uummata Oromoo dhiigsaa ajjeesaa madeessaa qaama isaa hir'isaa ture duukaa walitti dhufeenya nuumee yeroo jedhu walitti dhufeenya akkamiitiidha. Maal inni giddu galeessisaa jedhamee ilaalamuu qaba. Kun mataa namaa kan gadi qabsiisu walitti dhufuus hin danda'amu jechuudha. Uummata Oromoo bakka hin bu'anii. Uummanni Oromoo kaleessa isaarras garbummaa jalatti namaaf ergamuudhaaf nama jalatti buluudhaaf kan tattaafatu osoo hin ta'in bilisummaa isaa kan gonfate daandii badhaadhinaa irratti tarkaanfataa kan jirudha jechuudha. Aan kanan ilaalu shaneen ummata Oromootiifan qabsaa'e kan jedhu sun ummanni Oromoodha adda baasee irratti qabsaa'uu qaba. Mootummaa badhaadhinaa kan fide tokko ummattoota wajjiniin qabsoo
qeerroon Oromoo finiinseeni kan dhufe jechuudha. Isa doomsuuf hojii hojjetamaa jiru, shaneen kan hojjetaa jiru irratti duuluu qaba. Dargaggoon Oromoo kana irratti duulee ajandaa kana faayidaa isaaf mirga isaa kan hin kabachiisneedha jechuudha. Juuntaan maaliif qabsaa? Waggaa 30 gosaan naannoon sanyiin Itoophiyaa kana bakka meeqatti qoodee akka tokko ta'ee walii galuu hin dandeenyetti kan inni gaggeessaa jiru ture jechuudha. Har'a tokkichummaa biyyaatiif yeroo hojjetamu immoo tokkichummaan biyyaa hojjetamuu hin qabu. Biyyi kun diigamuu qabdi jedhee yeroo inni awwaara isaa urgufatee ol ka'ee jirutti isa bukkee dhaabachuun nama yeellaa'isa jechuudha. Kanaaf an shaneen uummata Oromoo tokkollee bakka hin buutu kan jedhu sanan qaba. Kanaan duras wanta ta'e yeroo ce'umsaa keessatti wanta uumamaatiin ture ni beektu. Dhuguma walii galuu danda'u jarri kun. TPLF juuntaan Hewahaat jechuudha. Waggaa 30 taayitaarra ture uummanni Oromoo kan dararamaa ture. Ati Onegi ati maaliidhaa jedhamee maqaan adda addaatti kennameeti jechuudha. Har'as yoo ta'e jijjibbi kaleessaa halkan tokkotti keessaa ba'ee jaalala uummata kan jedhu hin jiru jechuudha. Maaliif kana fayyadamee jennee yeroo gaafannu humna mormiidhaa tokko godhatee tocho'uudhaaf itti fayyadamuuf yoo ta'e malee isaan uummata Oromoo keessatti harka galfachuuf yoo ta'e malee faayidaa uummata Oromoo tokkollee kan kabachiisu miti. Shaneen ikkoo uummata keenya ajjeesaa kan jirudha. Uummata keenya ajjeesaa dararaa, uummata ajjeesaa dararaa wanti jijjiiramni namaaf dhufu hin jiru. Ajjeechaadhaan wanti dhufu hin jiru jechuudha. Kanaafan ajandaan isaaniin tokko godhu hin jiru. Maaliif itti fayyadamalee juuntaan jennee yoraan ergamtuu godhatee itti fayyadamuudhaaf jechuudha. Ambaasaadder mee silallee kaaftaniitiin jirtu abaa'oo shanee mataa isaa kan biyyatti galche mootummaa kanaa jettan qabsoo uummanni Oromoo kanaan dura godhetu gara biyyaatti akka galu taasisee jettan. Yeroo sanas TPLF dhiibbaadhuma inni dhaabbilee siyaasa Oromoo irraan gahaa ture qubanii qabdu. Abaa'oo biyyaa baasee kaafaa'oo hidhee hidhaatti dararaa akka ture qubanii qabdu. Maaliif mee jara kana wajjin walii galuun utuu asitti walii galuun danda'amu akka dhaabbilee Oromootti jara kana wajjin walii dhufeenya uumummaaf barbaachisa. Waggaa 3 barana yeroo uummanni daangaa hanga daangaatti socho'ee juuntaa TPLFin ofirraa dhabamsiise. Muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy yeroo gara taayitaatti dhufu hojii inni dursa hojjete mormiituun kamuu biyya isaa keessa galee karaa nagaa qabsaa'udha. Xiyyaarattiin biyya alaa deeme hunda kan biyyarraa ari'atamee hidhamee dararamee biyya adda addaa keessa jiru biyya isaatti deebi'ee biyya isaa keessa taa'ee haa qabsaa'udha. Sana keessatti dhaabbilee Oromoo hedduunis biyya isaanii galanii jiru jechuudha. Karaa nagaan qabsaa faayidaan uummataa karatti qabachiisu hojjechaa turaniiru. Mootummaanis haga filannoo geggeeffamutti mormitoonni adda addaa yaada isaanii uummataaf ibsanii karaa dimokiraatawaa ta'een filannoon geggeeffamee xumuramee jira. Kana alatti qawwee baadheen bosona keessa deema kan jedhu heerri mootummaa keenyaan eeyyamu. Karaa nagaan qabsoon jiru jechuudha. Karaa nagaan immoo kan qabsaa jiru hundu sagantaa boordii filannoon baaseen galmaa'ee yaada isaa hawaasa isaatiif ibsatee filannootti hirmaatee jira. Kana haala kan jiru shiftaadha jechuudha. Heera mootummaa cabsee meeshaadhaan hawaasa kana jilbeenfachiisaa kan jedhu jechuudha. Amma maaliif socho'a? Isatu beeka. Isatu deebisuu danda'a. Garuu heerri mootummaa eegamee tokkichummaan biyyaa akka eegamuuf kaayyoo badhaadhinaa malee hiyyummaa seenaa taasisuun biyya kana guddisuun hin danda'amu. Biyya kana guddisuun kan danda'amu gaarummaa harkaan qabannee jirru guddisaa
hanqina agammaan hojjetin jiru motti guutaa biyya kana gara guddinaatti ol ceesifama. Karaa adda addaa duulli biyya keenya irratti amma geggeeffamaa jirus guddinni karaa toora badhaadhinaa kun dhugoomaa waan dhufeef ergachuu hin dandeenyu Itoophiyaan kun nu jalaa baateetti jedhaniiti jechuudha. Kanaaf dhagaa isaan galangalchin hin jiru. Uumanis dhaabolee adda addaa moggaasanii ittiin tocho'u. Sun maaliif humna tokkichummaa Itoophiyaa kana dadhabsiisu gochuudha. Hidha Abbaay yaalanii turanii uummanni mootummaan keenya tokkichummaan ni mul'iseen bira darbee kuffifame waan saganteeffame bishaanni marsaa lammaffaa hidhamuu danda'eera. Sunis akka hin taaneef guchullee adda addaa uumanii sana gufachiisuudhaaf hojiin hojjetamaa ture guddaadha jechuudha. Filannoon akka hin gaggeeffamneef biyya kana keessatti filannoon kun dhiigaan dibama jedhamee eegamaa ture. Sana akka godhamiinis sochiin adda addaa ta'ee ture. Tokkichummaan uummanni keenya argisiiseef kutannoon mootummaa keenya bira jiru filannoo dhugoomsee jira jechuudha. Ajandaa isaan biyya keenya diiguudhaaf guddina biyya keenyaa gara booddeetti deebisuudhaaf toora daandii badhaadhinaa amma qabanneen jirru kun akka inni galma hin geenyeef hojjechaa hin jiramu hunduu yeroodhaa yerootti sagantaa mootummaan keenya baasuun uummanni bukkee hiriiruudhaan dadhabaa waan dhufeef isa dhumaa kana tolchaniiti jechuudha kan ol ka'an. Kun kan tolchameefis mootummaa harka micciiranii gara barbaadanitti tochoosuu danda'an waan hin taaneef biyyi Itoophiyaa kun nu jalaa baataa jirti jedhaniiti mootummoonni addunyaa tokko tokko kan tattaafataa jiran. Kanaaf immoo kan isaan ittiin gulufan juuntaa kanani. Ergama juuntaadhaa kennu juuntaan immoo kan akka isaa biyya diiguudhaaf garaa isaatiin bitamu qopheessaniiti kan ittiin tocho'an. Kanaaf kaayyoon isaanii maalii kan jedhu kaayyoo guddina amma qabamee jiru kana ittiin dadhabsiisan mootummoonni addunyaa tokko tokko tolchan galmaan ga'uuf kan uumameedha malee faayidaan biyya keenyaa tokkummaan biyya keenyaa hin fayyada jedhanii miti. Kana gochuun isaanii immoo caalmaatti uummata keenya tokko godhe. Caalmaatti uummanni daba isaan qopheessan hubatee daba kanaaf hin jilbeenfadhu jedhee daangaa hanga daangaatti socho'ee qaamaan duulee dhaqee isaan waraanuudhaaf qabeenya qabuun qarshii qabuun bukkee dhaabachuudhaan dhiiga isaa gumaachuudhaan ijoollee isaa eebbisee kennuudhaan galaa qopheessuudhaan duukaa hirmaachaa jira mootummaa duukaa. Maaliif diinaafuu yoomuu biyyi keenya jilbeenfatee hin beeku. Karaan ani itti guddachuudhaan malu toora daandii badhaadhinaa kana jedhee uummanni keenya amanee fudhatee. Rakkoowwan jiran yoo jiraate rakkoon jiraachuu mala miliyoona 100 gidduu dhiisiiti. Namni 100 illee hin qabaata yaada garaagaraa. Yaada garaagaraa yoo qabaanne mariin hiikkachaa rakkoowwanii fi weerara biyya alaa nutti dhufee jiru kana ofirraa deebisuu qabna jedhee kutannoodhaan uummanni tocho'aa jira jechuudha. Weerarri biyya alaa kun immoo ergamtuu TPLF'n raawwachaa jira. Kana uummanni keenya adda baasee beekuu qaba kan jedhuun qabaan. Dhumarratti dhimma kanaan wal qabatee hawaasaaf dhaamsi qabda yoo jiraate. Bilisummaan biyya keenyaa kaleessa abbootiin keenya eeganii nu biraan ga'an nus dhaloota ittaanutti dabarsuudhaaf cimnee hojjechuu qabna. Biyya badhaadhinaan duroomte biyya badhaatu biyya bilisoomte Itoophiyaa gudditti dhaloota ittaanutti dabarsu malee hiyyummaadhaan kan gaddeebite Itoophiyaa dabarsuu hin qabnu. Biyyi keenya immoo toora badhaadhinaarra buutee jirti. Hidha Abbaay keenya sagantaa jedhameen geggeeffamaa jira. Mootummaa uummataan filatame filannoo xumurree jirra. Inni ittaanu haala tasgabbaa'ee keessatti hojii misoomaa, hojii guddina biyyaa, hojii dinagdee keenyaa yoo saffisne hiyyummaa seenaa taasisuu dandeenya jechuudha. Kana gochuu kan dandeenyu immoo tokkummaa keenya yoo cimsanneedha. Bilisummaa keenyaa eeggannee raafamuu, doorsifamuu biyyoota kamiyyuu tokkichummaa uummata keenyaan ofirraa qolanna. Kanaaf jabaannee hojjennu mootummaa keenya bukkee haa dhaabbannu kan jedhuun qaba. Itilitti ambaasaadara Itoophiyaa ambaasaadara Dammituu Hambisaa haala yeroo biyyaa ilaalchisuudhaan ibsa nu kennitaniif maqaa hordoftoota OBN guddaatiin galateeffanna.
galatoomaan jedhaanis. Egaatiin hordoftoota keenyaa qophiin har'aaf qabannee kanumaan xumurameetiin jira qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.